Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu obboleewwan kan chaanaala Kadijaa Gururaa Beesti jalatti argamtan jirra jirtu baga jiraattan isiniin jecha. Inshaallah sagantaan keenyattuma fufa makrajuttaa irratti dhaabne har'a immoo ni makrajuttaa bifa hifziitiin isiniif qabadheetan jira inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مخرج الثاء من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، وصفاتها أربعة: محموسة، رقوة، مستفلة، منفتحة. مخرج الثاء iddoo thaan irraa baatu min xarafi lisaani fiinta arrabaa irraa maca axraafi sanaaya alculyaa fiinta ilkee gama gubbaa waliin akkaataan isii yookaahuu sifanni isii afurii mahmuusa kan hafuura qabu, rikwa kan sagaleen guutumaan guututti yaa'u, mustafilaa kan yeroo dubbannu sagaleen konkolaatee karaa alaa gadi ba'u, munfatihaa kan yeroo dubbannu sagaleen ol hin maramne irraa banamu. Har'a wanti haaraa baranne rikwaadha. Rikwaa jechuun kan guutumaan guututti sagaleen gadi yaa'uu jechaadha. Faallaa shiddaati. Shadiida yookaan shiddaan tokkuma. Shiddaa jechuun kan sagaleen qabamuudha. Rikwaa jechuun immoo kan guutumaan guututti sagaleen yaa'uu jechaadha. Kanaaf jarri kun lamaan waliif faalladha. Haaraa kan baranne har'aa makrajuthaa keessatti rikwaadha jechaadha. Kanaafuu sifannisiis afurii faallanii rikwaa eenyu isiniin jedhanii shiddaadha jechaadha. Shiddaa fi rikwaan waliif faalladha. Akkasitti addaan baafadhaan isiniin jedha. Dogongora jiruufis afoonaan illaa isiniin jecha. Kanaaf jajjabaadhati inshaallah gama hundaanuu nu hordofaa. Amma beennurraa waanuma baranne isiniif qoonnaan isiniin jedha. Jajjabaadhaa, like, share, comment taasisuuni sagalee bira hin darbinaati. Jajjabaadhaa, irraallee fayyadamaan isiniin jedha. Namarraa fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Jazaakallaahu khayran, baarakallaahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.